Kaameraa Hiiki gartaa gartaa. Ani ka biraan kuma sitti namatti dalagaa hin jenne. Piraanki kan sitti hin dalee. Yoo waan kana gad lakkiste. Hii anaafisi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu jaalatamtootaa fi kabajamtoota maatii chaayinela yaaddoo sabaa akkam jirtan fayyaa keessanii baga jiraattan har'a piraankii takkaan qabadhee isin dhufee jira raasi piraankii tana hayaat irratti hin dalaguu deema hayaata amma tana na bilbilte har'a guyyaan beekte jimmataa waa takka illee hin daleenu jechuudha viidiyoo takka idit naa gootaatii sittiin fidanaan jettee dhufu jirti. Anammoo piraankii tokko hanqasuma ishii na bilbiltettiin piraankii irraa qopheeffadhe piraankii kun gaa piraankii ajaa'ibaati. Isiin dhufu jirti jaartii tiyyallee dubbiseeti. Har'aan tana hayaatiin dhufu jira hayaatii wajjin piraankii takka naa seenin jeeni. Diddeetii kaatee fiddeen jalaa isin gabbuutee karaa ganda jala kanaati. Kanaafuu kophatiyyaan irratti dalaguu deemaatii hamma xumura sagantaa kiyyaan nafaana turaan afeerraa yaaddoo sabaati. Amma taayitiin isii eeggadha. Wow! Ijoollee! Isii fakkaatti, isii fakkaatti yoo nama bira taates gara keetti raabana. Warri moo? Warri ganda jalaa kana gabbuuti. Doora jalaa kanatti. Allah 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 lubbuun namatti deebisa akka gurguraan. Mee? Haati manaa mana kana geessite qotte. Haati mana jala kana gabbuute. Jala haati moo? Maaliif hoo? Haati mana jala kana gabbuute. Ni dhuftaa ta'etillee beektee ittumaan hime. Ni deebi'attee nu gabbuute. Aduu aduu aduu. Eessaa jimmataan dhufte irra? Diraama takka sakkanatu deema bara. Hee? Idiitii na bira guute yaa akhi yaa sheekh. Dadhabee ani goruu. Si cinqe? Na cinqite haalaan. Rakkoon qabu khalaas. Na goota. Anis kiyya tokko hin goone. Silaa biraan dhaqne dammoo dhiyoo kana mashquula waan ta'eef hin dhaqqabu. Ati atummaan naa godhe. Rakkoon qabu hin goone. Ayyee mee telefoon namni siin dabarsa. Moo filaashi? Silaa an siifiin godha beektee rakkoon hin jiru. Garuu immoo maatii miti. Mul'atan taanetti mul'atu jira man si wajjin. Karaa Anu? gartee eega. Akkam? Anuma akka obboleettiitti jettee si ilaalaame tanaaf sani jedhumaan sitti hima gabaabumatti. Natti himee. Gurbaa dhiyoo tana as dhufe kana bira Eh. baarza. Hayaat akkanatti wajjin deemtiiti maalii jedhanii na gaafatan. Ummaa ummaa isitti himii naan jedhan isaan. Jechuun yoo isin wal jaalattanii wal jala deemtanii nama wanni galchan jiru garuu ammoo sittiin hima. Haati. Gurbaa kanaan dura akkanatti wajjin deemtanii wajjin maal taatanii hoteelaa fi kaafteeriyaa fi bakka bashannanaa kana paarkiin takka isin ilaalaa sanuu wal dhiiftan. Kaminni? Gurbaa san kaa wal dhiiftan sanuu. Ammas gurbaa kana dheengaddaan isin barsiise waa'ee jaalalaa maaltu fide isin jidduu? Ayyuu jaalatammoo. Duba yoo hin jaalatin maaliifi kaafteeriyaa fi bakka bashannanaa Ati namni si afeerru hin jiru amma Mana fakkii ani nyaataa? amma nama si afeerru hin danda'u. Namni naaf yoo naaf yoo dandeesse bar guyyaa tokko lama naaf ertaame Maali guyyaa tokko lama Duuba guyyaa yoo mee- heddummaate guyyaa afur khalaas. Guyyaa torba moo saddeet kan inni natti hime harkanii. Bismillah. Ayyuu kana jira. Aboodii isaa gaafii yoo kara feete haa deemtuuti. Laa. Hurriyyaan qabdu hin jedhan yoo mirga qabdi haa deemtu kara feete hin jennaan aboo akkanaa mitiiti. Gurbaan sunis Alaa dhaggeeffadhu. Oduu Gurbaan sun namaa nama ilmaan jettee qabu. natti fideen. Oduu Jettee namaatti fidin tamaam waan jedhan agarra. Jettee miti waan dhugaati. Ani duba ni na afeere ee dhugaa kijibu kijibu ee maaltu gaaja hin kijibu. Na afeere bira dhaqee afeeramne laaqana nyaanne. Kophaa moo kophaa akka bira deette kophaa? Ati Namni maal qaba? kophaa kophaa si afeera dhiirti. Maal qaba yoo na afeere maal? Waan biraa dalaguu deemnaan. Sun waan biraa dire. Kif waan biraa? Dhiirti tokko ka'eetuma akka lafaa Ayi ka'ee. fakkeenya ani amma yoo si afeere ani bichaa naaf dhuftu. Anumaaf si qofti immoo. Ayi moo naaf Hunduu dhuftu. akkasii ta'e. Hayi. Maaf si jira qalbii ta'e keessa maaltu jira? Qalbii xiyya keessa maaltu jira? Khalaas malee namni Laa. tokko qulqullee daba deemu jiraami. Anuma qofa feerta anuma qofti. Hin jedhamu namni kana. Ani sila isa bichaa bitama kan hundaan na afeere jira kophaa tiyya nama wajjin na afeeran ani akkasumatti. Amma guyyaa Utuu na afeeraa jennaan utuu nama Dhaabbee dhaabbee looniin hin dhaabbatu. Maal filan waan akkana kun Guyyaa maqaa meeqa safeere guyyaa meeqa safeere kophaati. Namni guyyaa tokko lama wal afeera. Guyyaa shan. Shan. Guyyaa shan moo? La ilaha illallah. Eh? Guyyaa shan si afeere. Hayyee anaa saahiba isaatu takka na afeerree si afeeraa olaane. Isinii wal beeka haa adama hayyee afeere sa isin maaltu isin nagee jaarsan qabu kana gaafatu ashta khalqabantu khafee na afeere khafee na dhiisa maaltu isin nagee. Kafedhee si afeera kafedhee si dhiisa. Egaa ana barti yaa daangaa kee bira mukutu bareetiin eegaanu tamam. Anuu hayaati. Anuma waan kana si hordofnayyee diraamaa akka itti naa guutuu si hordofne malee. Iditti siif hin godha iditti rakkoo Dhumaan qaba. maqaan dhumaa ofu jirtu kun Laa ani akkami. bar mul'ata kijibaan hin godhin kan nuti kun nama kabajaa qabu taanee wal jalaa hojjiraame. Dubarri maaliin balleessa amma hayaatu deemtee waa balleessa sun jaani. Jaarsa namaatti nuti obboleettitti jaa maxaama mana nyaataa kana guutuurra deemuun maal jechuudha? Akkami namni guyyaa shan si afeera waan biraatti jira malee. Qaama guutuu. Aywa laal eessatti hin dhagabeeta? Amma tana guyyaa tokko illee hin gale maxaama sheeybaan hin dhage. Mana nyaataati immoo kunis. Maxaamul kadiraan dhage mana nyaataati. Maxaamul katiibiin dhage mana nyaataati. Maxaamul rimaasiin dhage mana nyaataati. Eh? Xaana kanarra Hanaa feeru. suma qofa afeeraa inni. Hanaa feeru. Eh? Hanaa feeru maal? Hanaa feeru. Hanaa feeru maal? Hanaa feeru as badiidha. Wali karaa sirrii. Sirri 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 nama teessaa as ban sirri sirri. Sirrii wali karaa hoo bishaan illee dhugaa. Wali karaa sun sirrii miti. Ana Mustafa Sultan Anama beekaa. Ana raawwasa Mustafaan. Ani waan akka qabdeen Ol akkas ta'e. qabattaa ilmaatu. Ee qabadha akka waan Dhawuudhaan akka muusa. siin dhawaayii waa kan maqaa waan akka nurra kaayisan. Dhaggeeffadhu. Narraa osani waan Anna bar namni natti himeetiin uummata itti himuu Duba namni deemee beekaa abummaa ta'e hojii deemnaa. Laa. Hayi waan Nima. ani ani bari fi beekaa bara. Wallaan si jeefti qaba. Wayi Akka dhaqqabdee si ta'e isaa wayi ati Mustafaa mee rabbi subu sugadhu waan namni je hayaat deemtee kana kana seente seente hayaat hayaat deemtee tokko hojii maarra taate taate hayaat akkas akkas na beekaa. Ambar wanni kun sirrii miti. Maal agartee sirrii namni bar waan ijaan harka sirrii jaalan waan ijaan harkin tokko kami sirrii fi sirrii na haasoftan. An akkuma ati. Ana raawwasani خلاص. Akkuma ati sharafa hin eeggattuuf. Sharafa kiyya anuu hin beeka. Anuu anuutu hin beeka ta'u sharafa kiyya naaf deemee sharafa kiyya. Kalaas illee maxaa bara namaa. Maal garsanii Deemaa looniin. gargaar deema ammallee ati beete naaf heerin jaa. Yaman guutuu na dhageessu. Afeera guutuu Fadhuus maal jaalattii jaarsa namaatiif kan hin qabdu. Jaaladhuu sani jaalatti ashfi. Anira moo haraami moo dhorkara maal. Garuu nama Jaartii isaa maraattu anaa jaartii isaa beekan jaartii isaa maaliif beekti? duba haadama jaa Guyyaa takka mana isaanii wajjin dhahine wayi dhahine ijaan garteemi jaartiin isaa maraattuu laala kana qabdee si fuutee afaan kanarraa oli si deebi. maal agarte Miila gadi si deebi. maal agarte Eh? maal agarte. Waan ati itti jirtu na yoo dhageesse isin. Atamani amantaani narraa osoo narraa afaan Gaddaa. narraa achi deemu chicken narraa naqqabatee nani. Hayi ayyuu Maal naqqabatee. ati maal maal isin qaban gattaa himi. Naga lakkisime akka waan akka odeessaa. Gattaa gattaa nurraa gattaa na dhageessu na dhagaye. Waan akkanaa tana dhiisi sirraa boqottee kana. Kana dura osoo sitti himuuti kaatee deddeemtee sanis akkas taate. Ammaa sitti deebiteemi. Salmaan. Teessu taa'e. Salmaan. Maaliin godhe sanis? Awwa dhageessu dhagaye. Ani zaan tokkochiisin tamam. Zaan tokkochiisin. Niin hima beekadhu dhagaye. Wajjin himi. Niin hima. Ani namoonni tanne beektaam akka daangaa hima. Taa'e ala buluu ta'e isa. Kootu kootu deemu kootu. Nagalata si jita yoo nagalata. Ati waan akkana akkamitti amantu? Tamam waan hin qabdu agartee waan hin qabdu namni gurra kaaran. Ambara Istiin gooti an akkati waan kanarra dhaabbattuuf sitti himee bara. Akkati waan kanarra dhaabbattuuf. Maal agartee maal agartee ka waan kana jettaa? Ati ziyaadatti taata. Maal maqaa kana xursa goota kanatti. Maqaa kana xursa si qofatti hime. Ana mucaa nama madaqee si jaaladhe si laala. Ayaa. Si jaaladhe taate. Mirga qabda jechuudha. Jaarsa namaati. Ijoollee 5 biyyarraa qaba ammas. 15 waa qabaatu. Ani jaaladhe si jee? Jaaladhe si jee? Kalaas jaalatti garee 15 waa qabaatu inni. Ani namoota waan takka waan hin qabne irra irra keenyaa deemiti waan san godhatu hin garsiisa. Dirree baasee. Bilbiluu koo jaaladhu jeen mana si jee. Kootu kootu ta'e. Haata magaalaa kisee adama. Ergadhu irraa kootu ergadhu laaptooppii bira jira. Kootu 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 deebi kootu. Magaalaa kisee kootu irraa buuni. As deebi gaa kootu irraa. Magaalaa deemu. Kootu ayyee kootu. Akkam waan akkana adeestaati. Ani si amannaa. Awwaan jiru si jee waan jiru. Awwaan raawus. Deemtee ammas biraan keessa deemtu maatii erga sanuu si dhiise sanuu si dhiifama si godhe deemtee ammas waan akkana kan naa odeessaa as dabarsite. Laal sonni piraankiin duraan sirriitti dalagee fi waan ammaan tana haasofne walitti hin fidin. Waan dhugaa tokko. Amma hayaat bahar jaalattee ragaa qabda. Guyyaa tokko gartee kam nama jaalatte. Nama kana maalummaa isaa maaliif beekta? Waa'ee isaa maaliif beekta? Bagaan jaaladha. Baagiraawundi isa duubaan beekta? An saniifuu niin beekaa kanaafis itti hime. Ati immoo hin qabattu. Ati waan hojjeta akka ture sirrii amma. Ati amma deemee sin garsiisa lamaan deemee yaaddoo. Deemee sin garsiisa waan hin jirre takka gartee. Meen agarsiise? Agarsiise. Ittiin bilbila qoy. Kan jiru nama beeku. Dhiisi gammatti bilbila. Askan askan ittiin bilbila. Askan garuu fayitaami. Dhiisi karaa Si karaa kana. Laa asitti mee eeggadhu. Laa jaaladhu jechuu kan barama maaliif dhiiftee maaliif hin jaalanne isa kana. Jaaladhu jechuu kan. Mana nyaataatirra mana nyaataatirra kaafteeriyaarra bakka bashannanaa dhiiraa wajjin hin deemin kophaa ta'e. Dhiisi bilbilini. Amma bakka duratti jaaladhu yoo hin jenne si fadhee waan Si jaaladhe. Askan nee. Isa biraa jira jettuun qaba. Laa askan akka ati dhageessu bagarte si waan kana naqu jiraami tana barti seenii naannoo jirta barate askan. Askan. Maali askan? Askani. Bilbila hin qabnu deemu kanas. Ay deeffatu bilbila keetis. Hoo bilbila kee deemu. Hoo bilbila kee. Bilbila kee fudhadhu itti deemu narraa. Kootu kootu kootu. Nagala keessa hamma. Bari piraan kiraasii dalagee maal arraasi. Yaa Mustafa ati. Maali? Meeshaa jira kaameraan sanuu. Meeshaa jira. Huccuu keessa bulu ora. Ani ka biraan kuma ta'e irratti dalagaa jenneen. Piraan kiraasii kun dalee. Yoo waan kana lakkiste. Hee anaafis. Caccabsite si garsiise. Hee kan dura. Galtaa'ii. Waan akkana kana lakkiste maqaa xurus beekaa. Namni tokko bira jiru eenyuun irraa qaba. Yoo caccabsine kaameraa kan namaa miti hee. Egaa daawwattoota keenya kabajamtoota keenya piraankiin arraan tanaa kana fakkaata. Jala fiigeetti ilaa karaa gubbatti dhiifama jeeni. Dhiifamaa fi jinniin beekuudhaan jetteetti harkana darbitee kuttee an ammoo piraankuma kanaan isarratti illee bakka inni jiru dhaqee irratti dalagaatii. Hamma viidiyoo taanitti walitti deebinutti nagaan tura.